taajira. Kana hii kudaf labsini bara kumalamaftoko, labsini bajaf shantami afur, kumalamaftoko jadame baajira. Labsi kanarati kan kawajni isaf malutau, tumamera, barana sero kudalamafatif ga, alaban Kenya malato garagarumafi, buura tokuma Kenya ti hala jidu, akasiti kawajame ulera. Tone me imi alaba yoko biya kana kesetti wantoni bayin yerofan ol kabatanis imoni biya kana tibara kana kesuma yoduminan mudatan hedun niadatamu kana ol kabate alaban biyatin sena alaba yero erada harkifate rufe kabdi yero amma kana garu alaba akuma kewata hera motuma kewata sadijalat kewata tika toko filama jalat sirnan imi alaba ibsame labsi barukuma lamaftok jata mishan jaatamish dibba jaafshantami afur mura kuma lamaftok korratti alaaban eksisuudhaaf mirga alaabaa kabachisuudhaaf wantoonni ta'an hedduun jiru. Fakkeenyaaf alaabaan akkaataa labsii kanaatiin alaabaa irratti barreeffama barreessuu aasxaa biroo fi fakkiiwwan kaasuun itti fayyadamuun yakka kan jedhu jalqaba irratti waan taa'edha. Wantoota yakka alaabaaf adabsiisuu danda'an alaabaa irratti wantoota godhamuu hin qabne. Biyya kana keessatti haaloonni mul'ataa turanis kana fakkaatu waan ta'eef labsiin kun maaliif kabajamuu dhabe? Cabuu labsii kanaatiif immoo sababni guddaan maali jettu? Cabuu irratti darbuu kootiin dura alaabaan biyya kanaa maal fakkaataa kan jedhu dura lafa kaa'uun dura jiraatan itti fakkaate hundi namaa quba qabaachuu danda'a. Haa ta'uuti akkuma seeraatti kaa'uun dura jiraata. Alaabaan biyya kanaa sarara walqixa ta'een gurra gubbaansaa magariisa jidduunsaa keelloo. San booda diimaa jedhamee kaa'amee jira. Jidduu isaa irratti immoo asxaan adda ta'e geengoodhaan ni jira. Qalamnii garaagaraa kan walqixa ta'eetiin haala bifa keelloo ta'eetiin tumameera. Asxaa kana fayyadamuun dirqama jedhamee heera mootummaa irra kaa'ameera. Heera mootummaa federaalaa keewwata 9 yoo ilaalle yookiin immoo keewwata 16 ilaaluu dandeenya. Wantoota heera mootummaa irratti caqafaman. Kabajuuf kabachiisuun dirqama aangootaatis dirqama uummataatis dirqama nama dhuunfaatis. Kanaaf heera mootummaa kan jiru kanaan fayyadamuun dirqamadha jechuudha. Cabuu wal qabatee egaa bifa garaagaraatiin sababoota garaagaraa irraa kan madde alaabaan yeroo bifa wal fakkaataatiin itti fayyadamu mul'atu. Kuni maal irraa ka'eetu tokkoffaa. Kaayyoo alaabaan itti barbaachiseef kan heera mootummaa irra taa'ee jiru walqixxummaa sabaa, sablammootaa fi uummattootaa fi akkasumas immoo abdii uummanni boru alaabaa kanarratti horachuu qabu isa calaqqisiisu walqabatee hojiin guddaan hojjetameera jedhee namanu. Kanaaf hojiin qabatamaadhaan maaliif kaayyoo noos labsiinoo alaabaan kun haala kanaan tumame kan jedhu bifa walfakkaataatiin awwarnasiin hin uumamne natti fakkaata. Tokko kanarraa uumama. Lammaffaan siyaasni biyya keenyaa sababa garaagaraa irratti kan rarra'edha. Uummanni biyya keenyaa akkuma beekamu homojiinis miti. Baranumayyuu yeroo guyyaan alaabaa kabajamu kan itti kabajamu garaagarummaa keenya bu'uura godhatee tokkummaa keenya sirriitti calaqqisiisuudhaaf kan jedhudha. Garaagarummaa jirurraa kan ka'e alaabaan garaagaraan yeroo itti mul'atu ni jira. Sababoota garaagaraa irraa inni hawwu. Rakkinni alaabaa fayyadamuudha uumamuu danda'a. Garuu akkumati jette seera amma fayyadamaa jirru seera alaabaa keewwata 23 yoo ilaalle dhorkaawwan garaagaraa kaa'eera. Dhorkaawwan sun wantoota hedduu of keessaa qaba. Alaabaa seeraan hin eeyyamamne fayyadamuun, alaabaa akkumati jette irratti barreessuun, bakka uummanni wal gahetti alaabaa tuffachuun, lafarra harkisuun, alaabaa haala intimi isaa xiqqeessuu danda'u waa'ee alaabaa haasa'uun iyyuu dhorkaa kan ta'e akka ta'e seerri tumee jira jechuudha. Kana darbuunis immoo sigiraan kana dabsiisu ta'uu akkasuma keewwata 24 irratti tumamee jira. Hojiirra oolmaan isaa maal fakkaata? Keessumaa bu'uurumaa keeyyata 3 jalatti hin lallataane akkaataa seerri feerri jedhuun alaabaa biyyattii haalli ittiin yeroo garaagaraatti hin qabatamnes jira waanta ta'eefi isa kanarrattis maal jettu? Egaa kun tokkoffaa dirqama mootummaati. Mootummaan heerumaan dirqamni itti kennameera. Wanta heera irratti tumamee jiru lafa qabsiisuu raawwachiisuuf dirqama ni qaba. Akka waan interestii fedhiidhaan akka waan godhutti ilaaluu hin qabu. Waan heeraan tumamee jiru waan ta'eef jechuudha. Gama biraatiin maalinni labsuma kana yoo ilaaltan
alaban fajin kamni kesatu faji sajiddu gala jiru kan lepsiche isado asta jiddu sana asta jiddu kan nam kanin fayedamne kanin kamne kan sena dan biyetti kan kesatti bekamu muzeumi kesatau kabajara muzeumi kesatau kaba sena nakanda gannef muzeumi kesatau ni danda kanandura sirnon ni biro tifayedamani tifayedamatran inoma national museum kesatau da kabajara isan national museum kesa kauda kan amma sera rajur geographical drat jijiramni adda hindufne yoki wali galtedan alaban kun kan rat wali galame da jedame yok kan hindufne te amma hera kabajun sera kabajun dirka madaje na mana fakenya fi lapsidu makana jalatti alabaf kabaj alabati wal kabati alaban gafa yero hiriri bahamu kabatamu alaban biya harka mirgatin qabame harka bitatin jallisa qabame namni alaba qabate sun fuldura yotiqate metration hirira rafagate ti alaba kasitti qabachu kanin dandawu jeda biye kanati hiriron ni baye ni geggefamu kallati garagaratin halitti alaban qabatamu kabaja guyyota garagara sababe fachudan alaban garagarani qabatamu woluma galatti kabaji alabaf keno biye kanake setti mal fakkatame akamitti laltuse egae akumati jetteda ero hirir geggefamu jeda metrashan fuldura dabate mirga fi akas kabate fuldura de majada kunje chumali ummani alabadaf addati kabaje kinu fi akakabu agar si sudafi agama alaba bi fala majira alaban ni tokku gana suma biye akabiyati beknu sama hasof no canada alaba namule ni alaba mata sanida kan kabachu danda antau tuma majira ega alaban tokku tokku mali nanno radarbe nanno brake satiyu dirka matu qaba ya da kanjiru anjiru fakkata kun sirri miti fakenyaf alaban magarisa dima kello kuni yo astahin qaba nitae nanno le mirkani fatani kan sani golatani fayedamun mirkasani ti malif alaba mata sani qabachu ni dandaw jedawan tev jechul alaban akabiyetti tibe kamu garu alaba astaqab kan hera motuma ke wota sadirati tuma me da jechul kan waligala akabiyati jiru walqabate ko amma experience injiru garu walfakkato miti kanarat I think motumman sirritu waneno jenne ftawu danda ya da jedun qabani umarratti ga fiduma kan sini ga facho barbadu mutanno biyo takani ramal barachu dandeenya amma yero garagara tolta jiwan garagara ratna mot alaba bifa garagara qabudo hallu garagara qabudo kan qabatame baamu akabiyo to kotuma biyo to alaba to kan seeran tuma mejuru kan heeran tuma mejuru kan se qabachu qabdu wanta teefi mutanno biyo kani ras mal hu barachu dandeenya enyu ramo mal to egama alaba seera feeran ta ejuru tuma mejuru sana kabaju raf tajuru kan to umarratti nuka ega yaw alaban tokofa walkitu ma ummata kabachi sudafi kan fayedu lamafa birmadumma biye tokko kan timir kan esudu biye tokko kesatti alaban herantuma mejuru sababota walkitu ma ummata mirkanesuf sababa birmadumma biye tokko mirkanesuf alaba sana fayedamu ndirka mata ajudu biyo tabira alle yolalle alaba biye ti fakkatu alaba biye sunit fayedamtu fayedamu ndirkama sana fayedamu dabunmo adabbi cimatin kanama dabsi suda biye kenya nama adabbin ta ajiru yu agana maraba yebiti qarshi kuma sadi yokinmo ga cima wogato ko na wogato ko ango ga yo baye ri baye te wogato ko ango waga ja ogab jaja jada hagana miti bay inan miti kan antani yadame anyways rakoji woji na malapsin kun fo yow qabamon qabu ba mura dibaja fe shantami afur mura kuma la mafto ko kun tayjira adabbi anis wal qabati onti tayjira lapsichu yirofa na gafalallu gafatin tallu fo yow qabamon qabu aniga lapsin ni no serri wali galatti me repealed by disus kanyada mutu ko jira sira kessa fayedamu dabudan akawan hakame jiru tiron tilaka mujra ser amma ani labsin brafo ye bau qaba kan jiru sontane labsun ti baye jiru fi wantum ti heraratu me jiru yu hojirra no lena kana qamni hojirra olchu qamni kana hordofu sirrit jiraachu tirajirata awareness inu matamo sirrit kayoni saib samefi sirrit dabalu tirajirata adabbi ko faratti mitkararu qabatus tole obo akale tababu abukato serafi abukato fi gorsa sera as studio tergamudanne yana galgala kenya kallati ratti imma alaba fi kabaje guya alaba kula mafa akka biyatti har kabaje milalchi sudan imoda seraf kabaje sirna alabati wal qabaton
dhimmoota kaasirratti deebi ogummaadhaan ulaattanii jirtu maqaa hordoftoota dhiyaana galgalaatiin hedduu keessan galatoomaa jira. Galatoomaa.